Nikaa nu gootanii fire. Akkamitti walii galtan? Walii gallarra ani isa dhabuu hin danda'u. Anillee ni jaaladha, anillee na jaalataa, wal jaalanne bakka. Akkasi. Haadha manaa isaa yoo ta'u akkamitti walii galan? Haadha mana isaan hin beeku, reeku kan qabu. Beeku. Hin beeku. Mucaan haadha manaa qaba akkam gootee? Rakkoon qabu, homaa rakkoon qabu. Ani isa jaaladhee isa dhabuu hin danda'u, isa dhabee jiraachuu hin danda'u bakka. Isiin booda irratti haate maal gootare? Haati manaa isaa biratti mana walitti baanoo. Walii galla, san rakkoon qabu. Akkana. Akkaataa itti walii galtanaatti mijaa'eera. Inni haala mijeeffate mijaa'eera. Mijeeffadheera naan jedhe. Akkana sinjeetti sitti hafee wal amantani. Wal amanneera wallaahi. Hello, hello, Abbaye, salam alaikum. Yo, Maali haasaan akkana? haasaan akkam? Naatu barti dubbadhu. Maal jechuun maal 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 haati mana haadha manaa qabdu? Haadha manaa kan qabaree Maal dubaree duuba haasaan akkana? Baalagummaa akkana kan isa qabu? Baalagummaa dhaaree tun. Ee baalagummaa. Baalagummaa dhabu kun. Ana si haatee achitti namni nama jedhani. Maal jechuun? Oi, dubaree jaalalaa miti jedhee tun. Muciyyoo na jaalatte waan si jedhu jirtu. Muciyyoo waan si jedhu jirtu Haadha dhagootu. manaa dhiisanii nama biraa jaalatanii barbaadnu maal jechuudha kun? Abbiin lolin kaa jaaladhee jiraa mire. Hin barbaadu maal maal jechuudha? Haasaa akkanaan keessa hin jiru. Oi, duuba lolirree nu abbii si jedhu jirti. Muciyyoon kama jaala qabdi intala arsii. Barbaachisu akka haa jettu. Oi, Waliigalee waliigalteen achi haadha manaa biraatti jiraatte yoo ta'u baate ani nama waan akkana. Sanillee wayi sanillee wayi jedhamte ese abbi. Yeroo adaamaa nama jiraatu. Jechuun Isii maqaan ta'u isii waan naan ga'e hin qabu. As tarkaanfii akka akkana godhachiisne bakka achi ga'e. Akkasii miti isillee wayi jedhamte jedhee tanas sanis wayi jedhamte sanis sanumaa fuudhee. Haa ta'u anaa sitti fuudhee hin beeku akkana. Tanas bar sumaanatti fuudha ganda kana haadha akkasitti Akkamii fuudha. marii dheertuu malee osoo arbaa malee kan ta'an akkana kana. Waana kana waana kana nacaawiye ma adin dheheenooraa sheerta leega soo qabta walaalahayda waana kuwaasaa annaga yaa amana cabsoono amana naxayno jariir weynaa nahay waraa yaa fahanteen meeshaa ku jirno waa ujeediin annaga weligaanaba ma nixin dad cabsadana weligaana ma noqon ma fahanteen soo dhawaada marka. Si fiican soo dhawaada, si fiican soo dhawaada. ሆናል ብዬ እንጂ ይሳካል ብዬ እንጂ ይሆናል ብዬ እንጂ ይሳካል ብዬ እንጂ አንቺን ከበተንሺው በይ ደህና ሁኚ ሂጂ አንቺን ከበተንሺው በይ ደህና ሁኚ ሂጂ ይሆናል ብዬ እንጂ ይሳካል ብዬ እንጂ ይሆናል ብዬ እንጂ ይሳካል ብዬ እንጂ አንቺን ከበተንሺው በይ ደህና ሁኚ ሂጂ አንቺን ከበተንሺው በይ ደህና ሁኚ ሂጂ። Eenyu? Ana Sumayyaadha. Ibraahimin jaaladhee jira. Akka nikaa nu gootanii fire. Walii galte. Akkamitti walii galtan? Walii gallarra ani isa dhabuu hin danda'u. Anillee ni jaaladha, anillee na jaalataa, wal jaalanne bakka. Akkasi. Haadha manaa isaa yoo ta'u akkamitti walii galan? Haadha mana isaan hin beeku, reeku kan qabu. Beeku. Hin beeku. Mucaan haadha manaa qaba akkam gootee? Rakkoon qabu, homaa rakkoon qabu. Ani isa jaaladhee isa dhabuu hin danda'u, isa dhabee jiraachuu hin danda'u bakka. Isiin booda irratti haate maal gootare? Haati manaa isaa biratti mana walitti baanoo. Walii galla, san rakkoon qabu. Akkana. Akkaataa itti walii galtanaatti mijaa'eera. Inni haala mijeeffadhe siin jedheera. Ee mijeeffadheera naan jedhe. Akkana siin jeetii sitti haasa'ee wal amantani. Ee wal amanneera wallah. Hello, hello, abbaa salaam alaikum. Yoo, Maal haasa'an akkana? haasala kam? Naatu barti dubbadhu. Maal jechuun maal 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 haati mana haala kanaa qabdu? Haadha manaa qabaree Maal dubaree duuba haasa'an akkana? Baalagummaa akkana haati isa qabu. baalagummaa dhaaree tun. Ee baalagummaa. Saarummaa dhabu kun. Ana siikaatee achitti namni tokko jedhani. Maal jechuun? Wayi dubaree jaalalaa miti jedhee tun mucayyoo na jaalattee waan siin jedhu jirtu. Mucayyoo waan siin jedhu jirtu dhagootu. Abbiin lolin kaa jaalladhee jiraa mire. Wayi duuba lolirree nu abbii siin jedhu jirti mucayyoon kama jaala qabdi intala arsii. Wayi. Sanillee wayi sanillee wayi jedhamtee si abbi. Jechuun akkasii miti isillee wayi jedhamtee ree tanas sanis wayi jedhamtee sanis sanumaa fuudhee. Tanas bar sumaanatti fuudha ganda akkana haadha itti akkasitti fuudha. Jechuun jechuun ree kana suuta wal mare nama barsumatti himne خلاص warda warda ni mariisinu rakkoon qabu. Ani wardaa mari'attanii wardaa wajjin walii galtanii waqtee isheen dawwaltee na amansiiftee hafe waan rakkoon jiru naan jettu. Ee ana ta'uu baannaan adama dhufu guyyaan oolamu. خلاص ما rakkoon qabu waa'ee naarin mucayyoon Naan haala naan haala dhaga'u waan dhaga'u. mucayyoon bareedu.